Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beekamu torbaan yookaan walitti deebi'uudhaan hedduu takka galatooma isin jechaa achuma osoo inni galiin dura Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad rasuula keenyatti salawaata buufadha jechaa tiyaan suudhaan irra qissaa nutti dhufne huquuqul waalidiin jechuudha. Haqa abbaatii fi haadhaa jechuudha. Gaaf tokko mucaa shabaabaa tokko jira. Mucaan shabaabaa sun nama shabaabaa gabbee saayibbootiin hojii sijaaraa shiishaa hashiisha hunda dhuga. Saayibbootiin hojii dabarsee yeroo hunda walatti. Gaaf kan halkan sa'a malee turee dhufee gizee mana ol seenu abbaanis nama guddaadha. Haatillee xiqqoo nama guddaadha. Obboleessa xiqqaa qaba. Gizee inni karaa mana ol seenu abbaan isa sa'aatiin turtii dhufte jeen. Gizee kana gabbeen irraa gizee dhufuun mucaan dhugee dhufee abbaa akkanuma dhiheeti fuula keessa dhahe. Fuula keessa dhahee abbaan ofirraa uffate sa'a lamaaf jechuudha. Haati isaaf dawwaltee haakima dawwaltee isaaf dhufee fuudheeni karaa haakimaa keessa hanga sa'a lama abbaan hin bayyaanan. Gizee kana shurxaan dhuftee mucaa qabdee karee dhaabatte jechuudha. Gizee kana gaa haati haadhuma mucaasii barbaada mucaasii xiqqaa suniin makiinarra baanii karaa mana hidhaa dhaqan jechuudha. Bakka hidhaa isaan geessan. Gizee kana gizee isaan mana hidhaa geessan haati gizee hidhaa gaafattu asii karaa birootti hawwalamee jira jaaniin. Innaan teessee ularra boo'u jirti. Sheeticha tokkootu dhufee yeroo hundaa'u isniin irraa masgida dhaqee achi salaachisee achitti hadiisa himaaf jechuudha. Isniin irraa. Gizee kana sheetichi isaa seenu jiru haati mucaa agarteen yaa sheekha dhaabbadhu jetteen. Hayi dhaabbatee fi nama guddaadha. Gizee kana ati as daleeda jetteen asiin dhufaa jeen. Gizee kana wooma takkaan si dhaammadhaa jetteen. Haaya jetteen. Gizee kana bu'ee galtee ati gajjattee hanga daqiiqaa takkaa cal jettee gajjattee boochi sheetichi firrifate sa'aan salaataatti geesse uummata salaachisuuf ol seenu deema. Gizee kana yaa sheekha jetteen wayin sii dhaama jetteen waa sadi mucaa tokkoon qabaa jetteen. Mucaan kiyya har'a hidhaa bakka biroorraa asitti hawwalannaan jedhanii as keessa jira akka maallaqa kana itti naa kan tunfadhaa jetteen mucaa kiyya suniif jettee boochi. Yaa sheekha yaa ummaatii maa boochaa jennaan. Yaa sheekha jetteen har'aan tana yeroo amma keessa jiru kanatti saayibbootan isaa eessa jiranii jetteen. Naan galle jeen mucaa tokkoon qabaa jetteen. Mucaan kiyya hidhaa keessanii sababa abbaa isaa dhowee abbaan isaa sa'a lama guutuu ghaybubaa ifirraanfatee jira jetteen. Sa'a lama guutuu ifirraanfatee haakima keessaa san booda bayyantee jetteen. Mucaan kiyya narra dawwalee ummaatiyya oo 200 oo 300 naafidi naan je'ee maallaqa kanaas abbuma isaatiin naqqannee abbaa isaa kanuma harka isaatiin dho'ee sun har'a saayibbootan inni wajji deemanii hashiisha hojii dhugan sun takka biran jiranii jetteen. Funyaan abbaan isaa ajaa isaatti dhungachuu ture bikkarraa dhiqetti ijoollummaan itti fuunfatee isa guddisuu ture sun san keessa dho'ee abbaan funyaan cabee sa'a lamaaf ifirraanfatee ciisu jira jetteen. Akkasumaan deebi'ee gizee mucaan ummaatii maallaqa na erge jiru abbuma suniitu maallaqa ergeefi jetteen. Nuti har'a kana keessa jirra jettee boochi sheetichi firrifate. Gizee kana keetuma hayaa ummaatii siif hin geessaa maanaa ta'ee sheetichiin siif firrifatee kaygali jeen maallaqa san fuudhee ol seene jechuudha. Salaata dura eegalanii salaatee gattaa'e. Sheetichiinis mucaa isaan beeku maqaa isaa malee. Taa'ee gizee qissaa himuu qissaa inni himuu dhufee sun dhiisee taa'ee yaa warra haadha abbaa hiraasa jeen. Yaa warra haadha abbaa harkatti ol kaasa jeen. Yaa warra haadha abbaa fuula keessa dhihee sababa hashiishaatii fi hiriyaa badaa eegaltee sababa abbaa keessanii fi haadha keessan hiraastanitti rabbiin harka isinitti ol kaastan haadha abbaa keessanitti rabbiin harka isaatiin isin haa dhowwu jeen. Gizee kana achumatti mucaan qissa hadiisa hojii dhaggeeffatu jira.
gidaar duubatti akka itti ol siqeet masa alamaaf ifkuwan qabu caansa ciqeetti sheetichinis hin beekuu aaraan akkasitti itti iyyee ummata dhaabbatti ol kaasijee itti siyyee biraa kutee gizee kana mucaanis kutee sheetichinis torbaan taanu dhufe gizee dhufe taa'u jira gizee kana taa'u jira dhufeetuma nama hunda ni beeka mee mucaan deeggaddaasiin taa'u ture jennaan sheekatti dhisi amma nu salaachisi jaanii dhaabbadu jeen inni dhufu mana akkamitti salaachisa sheeka bar jetteen eega gaafatti ati asii qissaa himtee inni sa'a lamaaf kuwan qabu jeen gaybuu baaseenee achi keessa mana keessa taa'u jira jenna gizee inni dhaqee mana seenu bikka hidhaasaa dhaqee ilaalu harki mucaa isaa harki isaa mashluulate hin dalagu harki sun harka abbaatti dho'e jechuudha harki isaa dalaguu dhiisee jechuudha akkasiiti hundi keenya namni haadha abbaa keessan jala dubbii deebistan namni haadha abbaa keessanitti harka kaastan hundi keessanuu rabbiin osoo akhiratti hin deemin addunyaattu isinirraa kafalaati hundi keessanuu nama haadha abbaa tolu malee nama haadha abbaa jalatti rabbiin hin godhin anis ni dhaamu kana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.